Ajaa'iba wallaahi namni hundi mobaayilii tokko bira taa'ee tokkoon achiin nama hordofaa tokkoon asii ammoo laayivii irra jira. Hedduudha bara dirqama. Isin koo niitoorkii yattii maatiin deemtee akkam isin koo naqachuu fi isin boone. Ammoo nuun tawarradiin keetuu samii ol sifannisee si dhaabeera. Ganna buusee jira. Illaa baguma walitti himtan. Amma ganna buusee jira. Bakka nakaa irraa waan jedhu amma. Kenna keeta raawus. Yaa sitiin koonii kaleessa waan bittee niitoorkii mana kanaa harkisuu didee fi gargaartiin boosanii hin qabu. Waliigaa luleen dandeenye. Museena maalidha kun kun isaan akkanaa maali nama dabbaru kun ayaa kana. Situ ergeessaa? Ani hin beeku akkamitti akka inni onni ta'u maali sabee kana haaraa akka dhufee kana. Kan nam tokko tokko sani moo? Eega matamataan taphatan sani kun. Qoy akka abaaboon yoo nu kenname guutamuuf lama lamaan sana ergachuu qabna. Yaa duuba deebi'a. Approovii godha hundi keessan nuyi amma. Haye. Akkamitti erganii? Ammallee akkasuma ta'e dhufaara. Duubaddeebi koi. Amma. Mee amma qaba? Sanuma ammallee. Amma sanuma. Sanuma. Ammas akkasuma qoyan inni ergaa yookaan jarri haa ergitu. Okay, ati ergi mee biiftu? Tanuma ammallee natti fakkaatu. Mee amma qabu? Hin ergamne. Maalidha koo tariiqa akkamii jijjiiree qara uummanni akkanatti? Wallaahi hin barre akkamitti akka ta'e. Maal islasaa akkana gochuu? Bakka adiisaa kanuma tokko tokkoo kana oolmii irra jiraa bar. Gizee dhufu oolmii jedhee dhufaara. Oolmii irra jira. Kophaatti taphatan. Kaansiin godhamee duuba deebi'a irraa. Dhaabnee tokko tokko nama jibbisiisa. Abbaan mo'ate amootu kalaas taaptaam nu godha rakkoon qabu. Ayyee Museena namootu naan jettee mire wal agarra naafatti. Abbaa mo'atu wal agarra naafatti. Kan saana uma tokko jala taa'e push godha sanumaaf akkas jedhaa bara. Wallaahi nama tokko. Ofii nama sadii daawwata ofiisi mo'ata. Waata akkaawuntii kaaniin ofiif ofii kenni tasaa. Kunoo ati ofii kennaa jiru wallaahi. Abaaboorra bu'ee bar kan giiftii sanarra bu'ee. Abaaboo ol kennaa mi abaaboo tokko kennaa akka lakkaa'u. Abaaboo kennaa. Ela muuzee nama sadii qaba. Isin shan qabdanii. Anaaf biiftu dhala abaaboo tokko kennaa. Umuseenaa dhaadatte kun ijoollee si duwwaa baate. Yoo taate malee jarraa babaa beekanii kennan hubatu. Hin beekan hubatu yoo qabaatan illee. Ol darbaanii. Dhala abaaboo tokko kennaa taaptaabii dhiisaa abaaboo kennaa. Duubatti deebisaa hin taane nuuf hin taane. Agartee Museen alaala agartee lama kan dalalatamu. Jaraasi mo'ataa dhaabaa.
ዲስኩ ዳለባ ቦከና ያቲ ዜሮ ራባሳ አገርቲ ታብታው ጋር ጋይስ አባቦ ቶኮ ቶኮ ጋር ቶካ አባቦ ቶኮ ቶኮ ታብ ኮፕሊንግ ጋር ጋይስ ሞኒ አገርተኒ ኖማል ፈዳ ወሪያ አባቦ ከና ጀርታን አርደኒ ሞኒ ከነተ ያከነተ ምሌነት ኮዳ ቢፍቱ ዳ ከናፊ ከናፊ ጋይስ ቢፍቱ ለዱ ወባዛ ወንቲ ወንቲ ወለላ ኮኩን ዱበታ ደብኑ በቃ ከሰዮ ባሪሌ መጣጣማ ያ ዲዘ ጉንት አፈሉን ፓርቲ ታበታ ነው አንቺ ሙዘየን መበይ ታምኒ ሁን አራኒ ስምብራ ምልቁን ቀባ ለሽ ምልጣ ወጥማኔ ተድጋርብ ደረጋ ከ انا كسومي غاب كان بوت سومين بوت سيبلسي والله نو فرد ارغتي جنان فددو غير يوكو مله ماستي باستي سي ادب منن يلا غولس كو تبعنا جت اي والله فردان بلسي يوكو مله ارغتي مو بنو ديبته نو قطا نو لچو سي قطا ويني بلسي تو دوبت ديبته اينو اسا كننا اسيني كادي ما كننا سي شير غدا فيلالا هودي ne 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 dumnan tole yubar wara kam tole ha to tobat bolin so ganiyata wan tole nimne dadabdam taftaf gora jartina fidde yubar hola si kala osa jartine nu jari badetu simaka ka istab gora ka istab ta gora አቆዳ ወላ ዊኒ ቲና ቆጣራ ዮ ደብዳይን ለአባባ ዊኒ ሶንደማ ቲና ጌስ አናንጃ ትዝሪ ዶክተሪ ነው ያርቲ ሲኒ ፍራቪ ፈቲ ታጀና ደንዲያ ቲኒ ሚቼ ለካ አርኩት ዘለበሰ አንጀ ተረቱ አ ምርካኔ ፈቹ ትራኮ ኢሳ ወላ ሄሲ አቺ ጎና አባባ ነው ሲምቦኔ ምርካኔ ፈቹ ለቲ ገራ ለፈደ ከጀና ጀንቱ ኑ ጃርቲ ጀነ ሲምቦን ጃርቲ ጀተ ኦላ ከሲን ጀነ ባ አፋን ሮሞት ንገሉ ይደቀ አዩ አርተላ ለላይ ለሂዲ ወከገ ጃርቲ ጃርቲዮ ማለት ናፊደ አፋን ሮሞት ንገሉ ደደ ጃርቲ ኢንሻአላ ብሮ ኮ ኢንሻአላ ጋይስ ጃርስ ፍጀለ ጃርቲ ነው ወላ ጃርስ አብጃርቲ ቹምበትት ሲምብረ ማንጀራ ጃርቲ ላልኔ ጃርቲ ይዮረ ዶክተር ይትለከረነ ወስ ይዮረ ዶክተር ቹምበት ጃርቲ ኡስ አቲ ማ አቲ ኒማ ኖር ራጋ ወላይ
siyaafi xoorii midhaan fixee gadi bayi jedhanii si biratti sanii bare nyaata meti horii midhaan nyaate dodiqee jirtu midhaan fixee miti jedhaniin. Nifaasii galchaata. Aye maaluu kalee moo loltani. Bilook yeroo hin baane re. Guys abbaatar balleessu muzayyee. Sila yoo ta'u balleessu illee baate jiru. Erga malee erga soddoma kudhanii malee baate maan jedhanii ran. Soddoma naa gahi bayyee yoo baate. Soddoma kana immoo leenca malee hin balleessu.